Irraa bara. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. مبارك. الله يبارك تقبل فيك. الله منا ومنكم صالح الأعمال. آمين، آمين. كل عام وأنتم بخير. آمين آمين. شيخنا شيخ عبد الرحيم إمام مسجد توحيد Islamic Center biyya Ameerikaa kutaa Minisoota magaalaa Minneapolis magaalaa Saint Paul keessatti. Eid Mubarak. Har'a isintu sagantaa kana geggeessaa jira. Maaltu isin dhagahame Iida kana والله soomana kanaa fi Iida kana guyyaa بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gareen muhaajir wal ansaar bakka jirtanitti salaamni kenne isin haa dhaqqabu. Yeroo dheeraaf wal beeyna, bara kana xiqqoo wal daddaganne malee amma gartee wanni nu dhagamu gammachuu guddoo. Ummanni waggaa haga koronaan kun dhufe takkuu as walitti hin deebine, yeroo duraatii walitti dhufnee salaatuu kenna. Kuni ni'maa guddaa, alhamdulillah, gammachuu guddaa qabna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tawfiiqa fi rabbiin nu haa kennu. Waan guddaa nu dhagamee jenna, gammachuu hagana hin jedhamne. جزاكم الله خيرا. Soomana waggaa kanaatiif amma dura soomana keessa soomanaa ture garaagarummaa maal akkam ture? Soomanni amma gartee kunii fi tokkoffaa soomanni kun gara lafa gartee gabaabatti deemee ture. Dur dheeraa soomna, amma gabaabbatee wanni marti taraawiin gartee madaalamaa ta'e. Duraan gartee sa'a 11 salaanna, halkan keessaa 12 salaanna, baran sa'a 9 wayii salaatu ture. Waan bareeddu ture, waan gaarii ture. Inshaallah waan sagantaan biraan harkaa qabduu fi ganna dhiisii dhiifama naa godhiiti. Jazaakallah khair, waan bareeddu ture. Sila gisee bal'oo ta'e irraa haasofna, waan jarjara kanaan haasofnu miti.